Jaalalti dhibamtuun nama aqiidaa Islaamaa hin qabne nama kajeelti. Jaalalti dhibamtuun dhukkuba qabdi. Nama Rabbii Rasuula hin beekne nama kajeelti. Jaalala dhukkubsattuudhaa beeki. Jaalala laamshoytuu. Jennaan abbaan Xalahaa haadha dhiiraa tana quudhuu dadhabee Islaamawe. Irra jabaa nama sahaabaa ka safara jihaada deemu hunda soomanu ta'e. Ummu Suleymi irra jabduu dubartii Ansaaraa taate. Ilma Abdallaah jedhaniin deeyseef jiru. Ilmi Abdallaan kuni joollee 7 moo 8 haafisul Qur'aan ta'e argate hore. Intala jabduu aqiidaa namaa jirjiiruu dandeessu. Ta jirjiiramtuu mi beeku. Aqiidaa dhiira isii kajeeluu dhuftee jirjiirte. Jallataa qaceelchitee dogoggoraa sirreessitee kafraa islaamessite. Kafraa immoo tawbachiifte. Kafraa Dirree Dhawaa san ni beekta? Kafraa tawbachiifte. Kafraa jechuun kaafiraa mi beekta? Kafraa jira. Miskiina wallaahi. Kun afaan Dirree Dhawaati. Naan si himaa dhaggeeffadhu. Ijoolleen Dirree Dhawaa ni beekti yoo as keessa jira. Kafraa tawbachiisanii dogoggoraa sirreessanii kana dubri islaamaa. Dubri ni sobama, dubri ni sobama, dubri ni sobama. Bismillaahi akkana gurratti isin hin dhagayinan. Dubri ni sobama nama jiru. Har'a barnoonni keessan barnoota sani. Barnoota fakkeessuuf barataniin. Barneeta akka namoonni gareen yeroo dhabuudhaaf yeroo itti fixuuf barataniini. Barnoota islaamummaati, barnoota diin. Qabri jiruurraa qabriitti kan nama wajji galu jechuudha. Dubartiin dirree xayyaaratti hijaaba buufte jedhan sun isin hin laalchiftuu beek isin himi. Kolkoloo ni hun dhageenye'u ganallee hin dhagee'u hin ta'e isin himi isin hin laalchisu. Guyyaan isin qopheeytaniif guyyaa har'a Naayiroobii jirtaniimi. Guyyaa namni hijaaba akkanaa uffatu kutaa takka keessa sii fi nama tokko malee hin jirre. Arraa ni beek. Arra anillee nin uffadha fidaa naan uffadha amma. Man rakkoo qaba kun. Man rakkoo qaba dubra kan dila kana wajji uffattee dubri kun dilli uffatee yaa'uun namuu ni uffataa beek. Guyyaan hijaabna ati fattanamtu guyyaa ganda tokko keessa si malee namni waan kana qabu hin jirre. Guyyaa sanii beek. Guyyaan inni kun ibaada jedhamee sii lakkaawamulleen guyyaa sanii. Guyyaan dhiirummaan kan kee ciminni kee itti beekamus guyyaa sanidha. Kuni isiniif gammachuu warra gaaddisa Islaamaa barsiisotaafillee gammachuu ulamaa'ota biyya kana jiru ka isin barsiisullee gammachuu amatu Dubri akka keessan kanatti eebbifamu. Isinilleen eebbifamiinsa guyyaa duraatiimi. Eebbifamiinsa tafsiira fixxanii eebbifamtanis hanga Rabbi karaa keessan isinii laaffisu hadaraa guyyaan lakkaawinaa. Guyyaan lakkaawinaa. Naayiroobii seentan yoom deemna yoom deemna yoom deemna yoo jettu an keessa hin jiruu beeku. Oofinsa guyyaa Rabbi si oofe deema. Waan Rabbi si goosise godhi. Waan Rabbi si guuchises guuti. Hin kijibin. Hin kijibin. Dhugaa dubbadhu jiraadhu. Taqullaha wa kunuu ma'a saadiqiin. Namni guyyaa lakkaa'u humaan baruu beeka. Namni mana hidhaa seene yoomin baya yoomin bayaa ka lakkaawe waan tokkolleen hin baane. Warri guyyaa ol seene kitaaba eegale Qur'aana baree haffazee shari'aa baree baye duuba. Warri guyyaa lakkaawe tokkolleen hin milkooyne. Guyyaan lakkaawinaa jarana. Guyyaan lakkaawinaa. Guyyaa hanga as bultan hin lakkaawin. Qarai. Dubbisi. Rabbiin sababaa kanaan guyyaa fagaate sii dhiyeessa. Zikrii Rabbiitiin shaagaltee ilmitti heewasamte Rabbiin guyyaa fagaate sii dhiheessa. Kanaafuu jabaadha. Jabaadha diinitti harka maradha Afrikas gabbaramaan Allah Ameerikas gabbaramaan Allah Australias gabbaramaan Allah Kanaadas gabbaramaan Allah Bakka deemne hundatti Rabbi sodaadha bakka gad dhaabbanne hundatti Rabbi sodaadha Ajala manatti dhiisanii deemuun ta'u Islaamummaan ganda dhiifatanii deemuu hin taatu. Fuunee wajji deemna bakka deemnu hunda. Guddannu wajji guddanna. Deemnus wajji deemna. Baqiyyaan hambaan baaburrayyaan asitti haftee eebbisuun barattoota madrasaa Abuubakar, dhiifama, warra Orongaadee kana, warra Orongaadee fi diimaadha. Maashaallah, warri madrasaa Abuubakar jabaadhaa, inshaallah. Jechi asii haasa'u isin hundaa'uu laalchisa, hunda keessan laalchisa. Warri madrasaa akka laalutti umriilleen isinii gara kanaa gad ta'uu shakka. Jabaadhaa, qaraa Quraana haffaza, guyyaa achi deemtaniif qophaawaa. Silaa guuranii isinii yaa'u jiranii, guyyaa achi deemtaniif qophaawaa, haffaza, ustaaza taatan inshaallah. Biyya ustaazni jira sanitti ustaaza taatan. Dubartii hedduu arge biyya teessanii amma isin itti hawwu jirtan kana, manaaman agartan kana, ganda gandatti dhaqee beeku. Ganda ganda yoo jenni mala dubartoota khidmaa masgidatiin dhaabbatu, dubartoota khidmaa ijoollee barsiisuutiin dhaabbatu, dubartoota hedduu argitu, hedduu ummata fayyaddan. Baradhaa, ijoollee communityllee fayyaddan. Guyyaa yeroo boqonnaa keessanii, yeroo banaa teessanii, ijoollee uummatallee fayyaddan, ilmaan keessanillee fayyaddan. Akkasiin wal qabannee guddannaa. Galatoomaa hundi keessanuu. Guyyaan har'aa anaaf gama tokkoon gammachuu, gama dhiiraa kanaan ammoo akkuma jijjiiratu. Dhiira eebbifamtuun agarre, nama tokko haa huccuu ofirraa jirjiirellee natti mul'atu. Jarri kun huccuu jijjiirrate amma ammee afaan kamiiniin dubra asii baasee asitti heerumsiisa? Afaan kamiiniin godhame? Namtichaan qophaawin kana haa huccuullee ofirraa jirjiirin kanaaf gallaale, jarri ree huccuu jijjiirrate tatti eebbifaman uffate. Ani mee amma sheeka ta'ee afaan kamiiniin gamanarraa gamanatti ni haa hidhamee? Ani isinumaa afaan na dhoorkee beeku. Guyyaa tokko isinii akkana eebbifamu arguu qabatu. Maal jettan? Moo jara kanaa isin eebbisuu dide? Eessa jira warri qaraasisu sun? Dubra ol fuudhanii dhiira laaffisan moo eessaa dhufe dubbiin kun? Maal jette? Eessa jira ustaazni? Ani yeroo gabaabaa isin eebbisuu qabatu. Maa ustaaz? Yoon kaan bar asirraa as dabruun hin ta'u bar. Dirqiin qaraataa bar, akka Ummi Suleymii islaamessisan. Yoo ati mataa dhaabdee asiin gamana as fiid deemii, dura kitaaba qara'ii, ragaa waraqaa ragaa fuudhii kootu siin jedhanii bar. Ni qaraata moo qaraata? Isin eebbisa moo hin eebbisu? Biyyaan dhufee isin eebbisa. Ta isaanii inuu Rabbii itti na fide, dhufee isin eebbisa. Nin hinaafee beek. Nin hinaafee beek. Akka nama ilma Aadam tokkotti, akka dhiiratti nin hinaafee beek. Silaa gurratti isin himaa beek. Silaa mikirifoonan himu afaan hin qabajee mikirifoonan hin dubbadhu beek. Booda adda facaatan jechumaaf gurratti isin haasan hin hasaasee beek. Ol hin fuunee bar. Ni qaraatan moo hin qaraatan? Ni eebbifamtan moo hin eebbifamtan?